Gosa kana laal, addunyaan tun guutuun sheekaa fi shariifii fi doktooraa fi piroofesaraa fi ummanni Oromoo abbaa gadaatii fi haadha siinqee guutuun akka nama addunyaan tun garaan galte. Wanni rabbi qabuuf rabbii kiyyaan nin boona. Haa akkam gootamee tana maal jettaa? Rabbuma kiyya tokkichaa kanaan hin boona. Rabbuma kiyya kana alhamdulillah jeen fixu. Alhamdulillah tun rabbi xiqqaatti na fakkaatti wallahi. Bar rabbiin kun silaa waan isa madaalu bar fideetoo tana naa jeemeeti akkasii bar. An alhamdulillah hin tun ka agartee rabbii kiyya kana itti naa irtaa jiru itti fakkaatu wallahi. Akkam gootaa? Fuula kee dura inni jiruuf himte nama sodaan namarraa dalagu. Subaala isinirraan dalagu. Maaliifin akkasitti rabbii kiyya jaaladha ni beektan? Ana addunyaa kanarra namni qiyaasa kiyya rabbi jaalatu ni jira jedhatti yaadu wallaahi. Natti hin fakkaatu wallaahi. Ilmi namaa rabbi qiyaasa kiyya jaalate jedhatti hin fudhadhu. Maaliif ilmi namaa rabbiin dalagaa ta'e qofaan si madaala. Dalagaa ta'eetiif dalagaa ta'e qofa. Azaaba dalaydu malee harkattu, jannata dalaydu malee harkattu. Ilmi namaa garuu waan takka harkee waan takkitti saniin amata 100 si cafaquu fadha. Ilma namaa amma waan akkuma kaayiga. Anaa akkuma jesin kaayuu feetan. Ilma namaa anaa isin gad deebise guutuu keessaa waan addunyaa kanarra jiru. Isin azaabaa jannata qabdanii. Ani isin sodaadhu. Isin sodaadhu, an tokko sodaadhu. Rabbii kiyya qofa sodaadha. Kana kalaqe. Kana kalaqe. Azaabaaf jannata harkaa qabu, kan lubbuu tiyya harkaa qabu, kan qalbii tiyya, onnee tiyya harkaa qabu. Isa qofa sodaadhan. Nama kaan kana kabajin hin kabaja, kanan kabajin hin kabaju, kana tumin hin tuma, kana arrabsan hin arrabsa. Si galtee akkasitti hin beekan. Osoo jaanii ammas Ugaandaa irra suuraatti jedhanii meeshaa kullee gabbee jaanii fiigan. Amma bara dheengaddaa amata 2 maakii Oromoo takka maakii Oroodha. Akkas jettanii lubbuu dhiibachuu turtan. Ana eegaltanii an quban isin kaa'e. Naa quba isin kaa'e. Si galtee? Warri daabboo kuullee tettanii waan foorjitii sanii yaatan anaatu anaa akkana quba isin kaa'e jettee isan. Isin sodaadha isin fakkaatte. Rabbi si beekaa deebii sharmuuxa beena jala. Bee. Rabbii bu'ee adeera kee ta'e miti bee. Bee akkatti block irra si nyaachisanii. Rabbiin adeera keeti bu'ee keessa Rabbiin rabbii alamaati. Beekta ati beektaa dura dalagaa ta'e beektaa jazbicha yoo feete kortee dhufte, yoo feete maal taatee dhufte. An dalagattu mana arabaa sa'aa 24 dhiira quban qabu waan takka qabu salaata shanan salaate faa fataa fataa gammachuuti himee an nama akka bakka ilaale takkaan as gubbaa iyyuu dhagartee an sa'aa 24 kofla, sa'aa 24 kofla rahaa qalbii ta rabbi naa kannan salaata kiyya sanaa salaata dhaq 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 kofla rahaan an qabu mee ilaale. Mootummaan addunyaa kanaa hin qabu. Tiraampuun qabu gammachuun an qabu. Ifiifillee rahaa godhetti isinillee rahaa isin goosa rahaan an qabu gartu tunuu imaanarraa jazbicha tunuu imaana an qaburraa. Namni dilii dalagu, namni zinaa dalagu gammachuu hin qabnu, namni farshoo dhugu gammachuu hin qabu jazba yoo sii galte taate. Kazaa 24 laa kan arabaa keessa jira laalba sharmuuxa laa haa shuuf shuuf. Ergas gubbaa miidiyaa kana gubbaa na barte naa dhiiraa shokokkaalatu garte naa ijaazaa shokokkaalatu na garte ati naa dhiiri jala kana godhatu garte sa'aa 24 mana arabaa keessa jira biibiyaan. Za'aan itti zinaa dalagu qabu za'a koflee uummata Oromooti hojjetabadhe sharmuuxa ol geesse sharmuuxa sharmuuxa jakuulaa allaal makeup illee itti badhu laa garta. Biduun filter as gubbaa taa'u jira akka dhiiratti warabbal kaaba wallahi shampoo fi conditioner malee waan makeup jaan hin qabu. Dhalaa akka tiyya addunyaarra hin jirtu. Diqaala. Dhalaa akka tiyya confidence hin qabu dhiirti hin qabdu, ifitti amantummaan hin qabu dhiirti hin qabdu. Wallahi shiggiree saqina addatanii fi conditioner fi shampoo qofaan fayyadama. Ajaa'iba waan sitti lotion hin qabu. Wallahi. Wallahi lotion hin qabu. Annama akkanaati carraaqqattu ajaa'ibaatti laalleffata achi achi asii as. Maaliif jiru addunyaa fatanaa kan akkasitti dabarsuu qabda? Namni zinaa dalagu, namni haraam dalagu, namni waan rabbi jibbu, nama farshoo dhugu gammachuu rahaa qalbii hin qabu, gammachuu hin qabu, kofleen taphatu. Fuulli isaa gurraacha. Fuulli isaa sa'a 24 gurraacha. An sa'a 24 kofla, wallahi keessallee yoo dhufte sa'a 24 kofla, tapha raahaa qalbii nan qabu. Haadhaaf abbaan keetiif shanyiin ta'e guutuu dammaramanii hin qaban. Alhamdulillah, kun deema rabbi naa kanna. Si galtee? Sillee fataati imaana kiyya narraa hafee sillee gahuu jiran, imaana akka gaaraa rabbi naa kanne. Imaana akka gaaraa. Imaana sheekotii sii kannamoo? Darasaa sii kannamoo? Doktoraa sii kannamoo? Piroofeesaraa sii kanna? Imaana rabbii sii kanna addatiyya. Maal taate, fayyaan qabdu? Imaana rabbi munukkichaa sii kanna. Ati amma gisee akkana golgolooyitee komantii naa barreessuu jirta. Lafaa keetti salaata kiyya salaattee bakka bilbiluu qabu bilbilee fataa jee. Amma kun akkanas akkana qalbii fayyaan ganama subii kana, ganama kan sa'aatan warri Saudi Arabiyaa jirtan ni beektan. Sa'aatan amma namni dalayduu fi shaqaalaa fi madaamuu rafu jirti ni beektanii. Akkana fataa jechuu jira, akka nama buna dhugee ka'een buna dhugee ka'een faxaraan faxarin. Eessa abbaa keetitti gammachuu akka xiyyaa tana fiddate waree maashaallah narraajii gaddi mana kan kee jiru sirraa wagichaallaw, gadda mana kan kee jiru sirraa waggeetiin jirata. Maashaallah narraajii yeta waggaa yoon maashaallah narraajii. Eessa abbaa keetti fuulli akkana fakkaase jaa? Osoo fiiltara firran keenya, osoo fiiltara firran keenya fuula kamiitu osoo do'aan diban akkana fataase jaa? Abada qaalletti dullatti tana jala jirtu baanaa bar. Ati meekaappii malee gadi hin baatu, laal tana jala jirtu. Kuula osoo hin kuulan yaa jedhii tana malee, laal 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 laal. Hidhii uumamaa, warabbal kaaba, wallaahi chapstick ittiin dibaadhaan, wallaahi hidhii uumamaa laa. Ish, mee ugu takka dhungoo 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 godhaa mee oti dhungoo dhungoo godhaa. Si galte? Dhungoo godhaa. Dhungoo dhungoo ol darbe, ugu takka. Ol darbe. Kana baqee xiqqoo sattaame jazbaa. Sabboontu buloo keessa godha tana booda. Ameerikaa teessee fuula kan kee fuula azaaba fakkaata. Kanaadaa teessee fuula kan kee fuula azaaba fakkaata. Si galtee? Si galtee yeroo? Suudii keessa teessee fuulli kee fuula azaaba fakkaatte. Amma geessan jarigachaa na laalte, garii gariin faana jarigachaa na laalte, ija na laalte. Harakkatiin qaama kana hunda rurgufachaa si dubbachuuf jira laala. Kanaaf isiin wal madaala. Jeeraaf isiin wal madaala. Ani rakkadhee namoota kanaa wajjin rakkadhe. Nama tokko gize lakkafu lakkafamu lakkafaa deema, ani isin lakkafamu. Ana jechuun intala warra baadiyyaati. Naam? Maafi? Ana jechuun intala warra baadiyyaati. An nama baadiyyaati. Nama baadiyyaa lakkafuu hin dandeessu. Namni baadiyyaa hariifa. Si galtee? Namni baadiyyaa hariifateeru. Ani nama warra baadiyyaati. Jaalatte jibbite intala gabareeti, wallaahi dhaati. Intala gabareedha. Hariifaan hariifa baadiyyaati, warra magaalaa nan seenu. Safaaxa gootaa tiyya. Giseen kofeessatti tolu, giseen kofle das jiru. Jaamaa Jaamaajuuj. Intal Khadija Arsii harmootatti yaa shallitti ijaaba keessaa deema zala. Dullattiin haadhatee qoroffee sadee. Dullattiin haadhatee qoroffee Arsii jirtu sanii deemtu tana sharmuutaadha. Dullattiin deemi natti hinaafte bareedina kiyyaa fi maashaallaa jedhuudha. Buditti maashaallaa jii. Laalsii kabajaa irraa fuudha. Dullattiin haadhatan teetta takka qabrii jirtu takka ta Arsii jirtu san isaanii intalti sharmuutaadha. Ana haadhateetti oli malee haadhateetti gadi bishaan ajooytu. Hijaaba kaayyattee as gubbaa kaattee nama arrabsita. Akka keetii kana warri islaamummaa maqaa balleesse. Sharmuuta hijaaba keessa ajooytu. Musi godheen si arrabsaa qoy. Kabajaa fi godhi. Gaafa komantii barreessitu akka si arrabsan beeka. Asii gadi hin jiru. Gaafa komantii waan taane barreessite akka si arrabsu beeka. Maaliifuu qulqulluun hin jiru namni. Hijaaba kaattanii nama hin rabsinaa. Warri maqaa Islaamaa balleesse warra gartee niqaamistii kana. Niqaamistii kana warra gartee warra niqaama kaatu kanaatu Islaama maqaa balleesse. Kottate murtee rajoo kana bee. Beele jala kan fayyadu blog. Bee namni akkana osoo hin fayyadu. Warra kana maqaa balleesse Islaama. Islaama jechuun dhaggeeffatu sitti hima. Kan amma yoon fedhe rifeensa qullallee takkaan teenye. Si galtee rifeensa qullallee takkaan teenye. Yoon fedhe morma qullaan ta'a. Akka feeteedhaan osoo waan fedhe haaseenarraa bareeddi Islaama bakka hin buutu dhaggeeffadhu sitti hima. Ati garuu niqaama kaayyattee wanni ati barreessitu waan sharmuunni barreessu waan taltii goomaneen takka barreessu barreessita. Wallaahi si Islaama maqaa balleessaa jira. Si Islaama maqaa balleessaa jira. Anaa miti. Ani hijaaba kaadhee niqaama kaadhee laala. Si galte hiqaama kaadhee wallaahi komantiin barreessu. Takka as gubbatti waan taane waan Islaama maqaa balleessu hin godhu. Ana amma rifeensa kana ofirraa fuudhee waan taa'ee gartee as gubbaa waan fedhee haasa'e namni irra ilaalu jiru Islaama bakka hin bu'u. Ammoo gaafa niqaamaa fi hijaaba kaayyadhee sirriitti gartee intala Islaamaa likkiisan fakkaadhe waan Islaamaa gartee ibsuun kaadhe kabajaa fi sharafa qabaachuu hin danda'a. Dirarra dirqama. Narra dirqama sun. Gartee? Alhamdulillah. Ani bar Islaamummaa akkam qabdanii jaabarani. Wallahi Islaamummaa akkam qabdanii jaabaran. Bashalgii takka Islaamummaa bashalgii. Islaamummaa bashalgii takka qabdan bashalgii. Takka Islaama takka Kiristaanummaa. Takka Islaama takka beektee obboleetti tiyya. Islaamummaa bashalgii tana ofirraa dhiisu. Islaamummaan akkanan feetu dhugaa sitti himan. Islaamummaan bakka akkan akkan akkanan feetu takka akka keenyaa kana ta'e qoottu. Maraan dhuchi beeji. Takka maraan akka keenyaa kanatti beeyi. Fataa jee qoottu hojii fataa jenna. Takka ammoo erga niqaamaa kaayyattee hijaaba kaayyattee inta Islaamaa takka fakkaatte. Akkas ta'e jiraadhu. Si galte? Hijaaba kaayyattanii jala kanaa qomanti sharmuxitti akka wanni ani hin jenne itti hin jettanii bara. Wanni ani dubbachuu afaan kiyyaan qaanfachiisu ati jetta. Qaanyii ta'e. Isinuma dadhabne faatee binti Islaam tana wallaahi rabbi isin haa qajeelchu. Wallaahi rabbi isin haa qajeelchu qajeeluma isin hawwina. Abaarsa isin nama abaartan qomantii jalatti silaa haqa nurraa qabaattan nu jeeftan garuu haqa nurraa hin qabdan humaa nu godhuu hin dandeessani. Alhamdulillah saniif. Waan takka ilmi namaa si abaare humaa sirraa hin taru. Yoo haqa sirraa hin qaban yoo sin guddifne yoo ollaa kan kee tahee hin miidhin yoo namni ati miidhe dhugaa si waa si godhuu danda'a. Osoo firallee ta'uu baattee ka fedhe tahee yoo miite waa si godhuu danda'a si abaaree miidhamaadha waan taateef. Garuu osoo sin miidhin osoo sitti hin gufatin viidiyoo ta'in fedhee godhe keessatti osoo fedhee kutuu dandeessu osoo maqaa sin kaasin jazba. Home beeksisa jala blog what intala sharmuutaadha ajooitu qobbee blog annama xiqqisho foon irraa ajaa qabu seetane akkasitin blog isin garsiisa biyya annama sanama arrabsitan addaan baraa ka'an bargee min taphadhu wanni fedhe kan abbaa fedhe muka itti dha'uuf ni beekta abbaa fedhe wanni akka dhiira dhalaa jettee haasa'uuf geemiin taphadhu warri geemiidha geemii isaatiif jecha gajjee bula. Si galte ani geemii wanni hin taphanneef TikTok kana gubbaa fataa jechuudhaaf gisee boqonnaa wanni dhufuuf abbaa fedhe qubatti dhiibeetiin gosa fedhe irraa sanyii feete irraa ganda feete irraa akkana qirbaatti dhee wanni buluuf maaliif ni beekta geemiin nan binne hawaasaan bitamne gadi hin cabne dalagadheetiin bula abbaa fedhe akkana quba jakaayata naasa'u abbaa fedhe quba jakaayata naasa'u. Kanaafin akkana mirga kiyya kabachiisa wayi sii galte. Akkas. Beetis beera jalaatis waan akkana argee. Bee. Namni akkanaa kun guututti block si godha. Bee. Hin fayyaddu. Hin fayyaddu. Bee. Akkas. Mala qabbanaa hin balta wasanaa baadha. Bee. Wanni akkana fataa jiyaasuuf maaliif beektaa? Gaming nan binne hawaasni kadhattu miti. Kadhattuu miti. Namni geemii taphatu geemii san irratti shawaa tuqee kiyyaa farshoo shawaan tuqini yoon tuqe shawaan maali shawaan farshoo dhuydi. Shawaan farshoo dhuydi farshoo dafa shawaani yoon tuqe maali. Farshaan tudha shawaan afaan nagaa osoo jinaa isattu nuu ganda shawaan tuqini osoo nagaa hin ta'u jiru shawaan tuqini haa tuqxu jechuuf himan. Arraba kiyya ni fedhan isa amma shawaan tuqu jira. Shawaa farshoo kunoo tuqe mana mattaa maxu waan xiqqoon isin bitteen hin jirtu. Qoy block godha kanaas what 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 lubbuu what block si godha. Amma shawaatti naasoo jira mee shawaan tuqin kanaan jiru awwaa shawaatti naasoo jira rabbii keessaa tuqee amma shawaan. Lubbuu shawaa tuqee wii an shawaa tuqee an shawaatti hin jira amma haasawaa jetti hin jira. Dubbii sirraa fadhanii keessa isin jee uummanni kun barna dhageessani. Uummanni kun uummata akka dubbii namarraa fadhu uummata Oromoo kana malee hin garra wallaahi. An amma waa'ee shawaa maqaa dhayaan waa'ee ganda gandaa maqaa dhayaan hin dhoyne wallaahi waa'ee gandaan dhufee shawaan tuqee naan jee komantii naa qaba. Tuqee firee. Daabboo kee argee maasha Allah tabaarakallaa baga daabboo tiyya garte. Rabbi daabboo tiyya si garse alhamdulillah ijee kaate. Nyaadhure ni nyaatan daabboo bira hin tattaane. Daabboo tiyya argee daabboo tiyya si argee daabboo tiyya argee. Anuun agarree na argi wallaahi daabboo tiyya san yaade fayyaan qabdati. Daabboo tiyya takkaa wallaahi argan ijaan argin waggaa meeqa deemuun jira arguun fadhaan arge. Arguun fadhaan arge daabboo tiyya san wallaahi. An daabboo ta'e argee, an daabboo ta'e argee akka ijoolleedha. Baga garte daabboo ta'e kan rabbi si garse alhamdulillah yoo daabboon qabanne shukran. Daabboon tiyyita akka tasarra jirtu sani xiqqoo shashoo garuu tiyyatoon hidhii fufurdattii ni babbareeddi. Dhussuq jettee akka namni mallaa tana gubbaadha agarra dhussuqqee takka yoo dhussuqqoo as gubbaa akkanatti akka nama mallaa dhussuq jettu sani asirraa kan laa daabboon tiyya dhussuq jette. Yoo akka tanaan sirra jiraatan ta'e amma kana. Yoo bakka sanii sirra jiraatte hin beeku. Yoo bakka sanii sirra jiraatte hin beeku malee daabboon doonuma fakkaatti. Tiyya sun xiqqishoo gaawwanni qabdi. Dimbilii qabdi. Dimbilii qabdi tiyya sii qabdi. Gisee kanatti xiqqiree. Itti bakka sanitti waan si caale malee daabboon itti akkuma quxiinis takkuma waan haarawaa miti kun osoo silaa gartee daabboon biyyaa akka gabbaatu annama baalagee akkasillee ta'e annama itti qaanfatu miti immoo alhamdulillah nama sanii miti garuu durse nama miidiyaa waan hin ta'eef durseen if eega ifin eega akka malee if eega haasawa kiyyaanuu kan isaan dur if eega nan beektu malee muki daabboo ol qaqqabuu dhiise osoo gabbaa ta'uu daabboon tiyya. Magaala bareedduu kana magaala bareedduu tana wallaahi daabboon tiyya. Wallaahi magaala bareedduu tana tuttuqaa hin qabdu. Tuttuqaa takka hin qabdu daabboon tiyya bareedduudha zinaa hin dalagu. Saafii kana saafii xaliila tana. Ayyuu fete waraabee siif hin erga daabboo tiyya wallaahi siif hin erga fete. Dhalaadha yoo dhalaa taate waraabee siif hin erga. Quraana si qabachiisee namatti hin ergin yoo daabboo tiyyaa si jiraatte. Kuullee teenya jettee abbootee tiyyaa yaada.